waan Oromoo kaasaan jiruuti, waan Tigree kaasaa jira. Mee maal gochuu qabna? Oromooni maal gochuu akka addunyaa kana amma yeroo kanatti akka kanatti makannee akka attenshinii nuu kennan addunyaani maal gochuu qabna? Maalifis callisna? Tigreeti abiyyi illee nuuf tokkoma tokkoma wanti addaan baafnu illee jiru. Gizee Tigreen nu ajjeeftu san, gizee Tigreen nu hiitu san, gizee Tigreen luka ijoollee teenarraa murtu san, gizee Tigreen biyya keenya saamtu san abiyyi holiin nu saamaa ture. Maaliif addunyaa irratti ragaamaa jirti? Qawwee hidhatte. Qawwee hidhattee waan jirtuu fi humna qabdi hin loolte ofirraa dhageettii argatte jechuudha. Sirriitti hidhatteerti. Har'a fagootti meeshaa fagootti rukutuu taankii adda addaa waggaa 27 ilmaan Oromoo ajjeesuudhaani Oromiyaa irraa guurratan jechuudha qabeenya kana hunda. Warqee laga Gujii keessaa, warqee Wallaggaa irraa bakka adda addaatti guuranii ittiin ijaarratan. Oromiyaan lafumaa, Oromummaan nafumaa, yaaduma qawweetumu dhumi jaanin dhumu. Marra. Waan qabu waliin qabaa, waan dhabu waliin dhabaa, kan ayyaantummaa qabu hin eeginaa hin cabu. Barra. Dubbachuuf taanaa har'a warri waliin dubbadhu obbo Lammuu fi Aadde Xaahir waliin. Mee dhiyaadhaa ka baga dhuftan jala keenya anaa dhufu. Ayyee atillee baga nagaa nu eeddan. Baga dhuftee baga nagaa nu eeddan. Aadde Xaahir mee isinirraa hin jalqabaati. Ka yaaddanii asirratti nu affeeruu keessanii fi galatooma galata guddaa qabdanii haalli yeroo akkuma waliin dhageennuuf akkuma waliin beennu jirraa walii buliillee akkuma waliin jirru jirraa haalli amma irra jirru haalli holgaa akka holgaafatan hin jiru haalli amma deemera akka hol jabeessan malee akka holgaafatan hin jiru Kadhalatee lafa jiru malee haala gizee ammaa hin beennaa garuu haala gizee yeroo ammaa kana akka olii bulii hadhaatiif kaleetitti yoo yaannu haalli olii bulii teenna hammaataa deemaarti. Namni keennallee hin cadhisaaraa maaliif akka cadhisu maal argatee bilisummaan akka waan argatee cadhisaa. Ka dubbatellee hin dhaadheessaa olii galuu hin jiru olii galanii. Namni yoo hol arge namni akka nama tokkooti yoo gama tokko laallu holii gala namni keenya holiin galu holii galee irratti hin dubbatu haala gizee ammaa kana namni yoo miidhamu yoo du'u yoo dhaanamu yoo eenyummaan keenya nurraa bu'u silaa holitti siqnee holii gallee ka dura hol jibbullee holitti hirkanneetiin. Haala kana gizee rakkoo ammaa kana kan dhufe kanarraa dabaruuf olitti hirkachuu qabna. Ammallee hol balaaleffataarraa, hin taa'aarraa, hin rafaarraa. Namni biyyattillee qeerroon yoo gadi baatee lagannaa kana balaaleffattu ufumaa kakaateeti malee namni isaan kakaaseetti miti. Namni keenya hol balaaleffata, hol jalaan dhaga'u. Diina isaanitti duudda fuulatti galfate kana maal jedhuu barbaade haalli gizee ammaa numaroo nu barsiisaara akkamiin nu barsiisa akka eessa deemaa jiru akka eessa nuu fidaa jiru mootummaan kun eessa garam akka nu laalchisu nu mul'isaara haalli amma jammaramee lola Tigreetirraa ka'ee haga ammaa kana Oromoon eessa deemuu heddii. Nutti himaaran illee eessa deemuu hedduu nutti mul'ataara. Sirriitti nu mul'ataara. Minilikiin gaafa inni duraa fuudhee barcumarra kaa'e suni amma lafaa ol ka'aara. Lafaa ol ka'aa gaafa Tigreerraa gad deebi'anii. Kanaaf namni keenna
gaafa inni lafaa ol ka'e amma baay'ee barcuma irra taa'eera namni keenya isaan duuban laallataan jiru, dhukkubsataan jiru. Dhukkubsataan jiru haalli kun eessa deemaa yoo gaddeebi'an maal nu godhanii, maal nutti yaadaaranii jedhanii namni yaadaan jiru. Namni yaadaan jiru haalli gizee ammaa hin sodaachisaa, walii galuu qabnaa, walii obsuu qabnaa, walirraa dhaga'uu qabnaa, beekaa kenna jala diriiruu qabnaa, waan ofii wal ilaalle beekaa kenna gaafachuu qabnaa. Dadhabaa kenna ammoo dugda qabnee ol kaafnee akka waliin waan kana qabsoon biyya bichaa miti. Biyya natti sirrii irraanfatameera jedhu. Obbolaa Muummee haala yeroo kanarratti haala Oromiyaan keessa jirtu kana mee maal jirtaa? Uummata Oromoo haala rakkisaa hamtuu isa yoo miirra yoo caalaa haala hamtuu keessa jira. Haalli kunis immoo akkuma beekamu uummanni Oromoo erga gabrummaa jala galee waggoota 150 deemaa jira. Qabsoo dheertuu waggaa 50 darban kana ijaaramuudhaan qabsoo dheeraa godhamaa ture. Haa ta'u iyyuu malee keessumatti waggaa 2 dura wareegama gurguddaa kaffaluudhaan qeerroof qarreen maanguddoon haadholiin wareegama kaffaluudhaan warraaqsa dhufee adda bilisummaa Tigraay shaggarii ariisise addaggeedhaan butamee jira. Addaggeen kun immoo jaruma kana guddise Tigiree guddise har'a jara kanaan warraaqsi Oromoo butamee daran har'a wareegamni takkaasa dur kan hin ta'in. Ajjeefamee bosonatti gatamaa jira jechuudha. Ilmaan Oromoo manaa fuudhanii ajjeesu, mana keemaatti fuudhanii ajjeesu, bosonatti gatu. Kanaaf har'a sirna addaggee jala jira jechuudha uummati keenya kun. Kanaaf isa yoomirra iyyuu caalaa haala hamtuu keessa jirra. Haa ta'u malee har'a diinni Oromoo kun lamaan wal lolaa jirti. Eenyurratti wal loluu? Oromoo irratti wal loluu kun beekamaadha. Uummata Oromoo kana hubatee qophaa'uu qaba. Qophiin goone taanaan qophii godhee. Ngodhu taanaan badii guddaatu adeema jechuudha uummata Oromoo irratti. Diinonni keenya kun har'a wal lolaa jiru amma. Warri amma lolu sirni addaggee kana jara amma lolamaa jiru kanatu guddise. Kanaaf haa ta'u malee nafxanyaan biraan kufte illee har'a haala aanjaan tolfamee fi nurratti ilkaan qarataa jirti jechuudha. Isa durii caalaa. Kanaaf. Yeroon ammaa kun yeroo ilmaan Oromoo gadi bahanii galuu dadhabanii bakka mana kadhataa dhaqanii kadhachuu dadhabanii bakka qoraan cabsanii galuu dadhabanii bishaan waraabbatanii galuu dadhabanii yeroo itti jiranidha jechuudha yeroon ammaa kun. Kanaaf ani hin dheeressuu sirna addaggee kana sirna Abiyyiidhaan hoogganamu kana yoo nurra bubbule badii guddaa waan ta'uuf. Uummanni Oromoo of qopheessee xiqqaa guddaa maanguddoo utuu hin jirin gurmuu tokkoon daandii tokkorra hiriiruudhaan of qopheessine Oromiyaa ittisuudhaaf biyyi kun diigamuudhaaf deemti. Sirna addaggee kun biyya impaara Itoophiyaa jedhamtu kana hin diigama waan ta'eef Oromiyaan akka abbaa dhabdee namni barbaade akka keessa hin burraannetti hidhannoo gadi cimsannee of ijaarree qophaa'u qabna. Harargeetitti ijoollee qabanii hidhanii warra waaqeffatame kanarraa waa tokko nu jetta maali amma yeroo kanatti uummata sodaachisuuf immoo kaan mana hidhaatii fuudhanii ajjeesanii kaan immoo bakka waaqeffatattanis bakkuma arganitti nama kana hidhanii kaan hin ajjeesanii maali waan maqalee kana uummata kanaan sororkeessuu barbaadaniiti moo yaada uummata jijjiiruu barbaadaniiti mee maali kuni lammu mee'ati kanarra nu deemitu adde xaahiree kan deebi'a. Sirni waaqeffataan ittiin deemu sirna uummata Oromooti jechuudha. Waa biraa alaa kan itti galee hin qabu. Kanaaf sirni addaggee kun waan Oromoo hunda balleessuudhaaf waan kaayyeffatteef akka barcumatti dhufteen waraan uummata Oromoo irratti labsitee kaate jechuudha. Utuu amma Tigraayin hin dhaqin dura waggaa 2 ta'eera jechuudha Oromoo irratti waraanni labsamuun. Ammallee Oromiyaa irra jira garuu gooftolli isaanii durii kanatu itti jabaanaan qawwee waggaa 27 kuufataniin sirna addaggee kana jala hin bulloodhanii. Shaggarii nuti itti deebi'aadhaaf wal lolaa jiru malee sirni amma nu qabatte kun sirni amma bulchaa jirtu kun xiyyeeffannaa isaanii guddaan Oromoof Oromummaa balleessuudha waan ta'eef waaqeffataa rukutuu irratti kaayyoo isaanii isa duraati jechuudha. Kaayyoo duraati godhatanii deemaa jiru. Har'a duwwaa miti kanaan dura ayyaana adda addaa daaroo labuu irratti ayyaana godhachuudhaaf
namoni oromia mararra achiti adema mature dura dabatani akka namoni dakani achiti daro labut ayana gudda yadanno rabba oromo jira ture choda daro labut jela mandar be kanekes qabani tu bakajiran hundatti qabani itisane choda akka namito kochinan malif kumal live kagodu oromo nakawal argu barbadan jechu sirni naftanya kun kanafitu gan amma de ingaddasi hararge ke sat baharge ti galmugutu qabani hidanjechu akum kan salaletis galmugutu to hidamaturejo kanafi bak addadat galmugutu makina rabusenis hidani amalle namahidun hidajirochu waqe fotoni kanafi ummani oromoda waqe fanna wansat kan satechu amanti aladu femit amanti afrika biye kanat ummat oromotin sirna gada ke zet tolfamed kanafi ittisa gochu fidafi ummat oromo of qopesu da tuqaba of qopesu qaba oromumma tuqo oromo forumma ballesu da male wa bran injiru echu da waqifata tuqo echun amalega eragudan namota hidajiru kuni amma gabrumma oromo rabuti itifu fazin jechu kote indabatu sirni naftanya kunmo kayifate itijira echu da badi nu balle suda median riqichata e ummata wal agarsisu dambali qillensa irra ummata romof kan hojjetan murasa turani median qoda olana gumache yero ammas median hayyota oromon hundae HNN eya magutu argate jira debu media umman normo kabu furuf bagagamanne bagagamaddan median egre news network gababati HNN jidamun bekamu ifaji cima boda ulaga media wala pato korra barbada munda gutachudan gurranala digdami torba barakumala maf digdama Motumma Federala Kanada irra heyemagutu kanargate jiru taun gammachun isin hubachivna Median Egre News Network kora hunde famu isa Fulbana digdami lama barakuma lama fkuda sagal Biya Kanada magala Kitchener Wetrolot Bura gudachudan gutu oromia kesati Chasa isa kandirirfate jiru hogga tau Yero amma studio sadi kanodu irra tamsasu kanummate jiru ta'u gammachun isin hubachivna Eyen median kun fula facebooki peji egre news networkif channel youtube egre news network ratti hawasoromo gutu addunya kan kakkafa jiru hogga ta'u waita isin hubachivnu gammachu gurguddotu notti dagahama Agre News Network Media le Oromo Bro Walin Gamta Ummachu dan Danta Saboromo Oromia Irratti Halkane Buya Kusanno Tokkumale Kan Wajje Chajiru Tau Isin Hubachivna Median Agre News Network Bakatota Oromo Biyota Akka Kenya Somalia Yemen Saudi Arabia Djibouti Sudan Libya biyota Egypt kesatti girira garagaraati saatila manejiran hundaaf sagale taudan rakko isaani hawaasa addunya brand gawu irratti kano jidu tau gammachun isin hubachivna bulchinsa egre news network ra warri tigree jiru kuni fi warri TPLF fi abiy fahme mali garagarumman isani soromo ajjeesa turani jara kana wajjita ani amma yero kanatti maltu deme achitti isani nan qaba jede biya achitti ummata kana rukuta jira sila wajjuman hojjacha turani garagarumman isani mali oromo kanarratti me malbe ku qaba maljet tigree fi abiy le nu tokoma tokko ma wanti addan baaf nu lenjiru gize tigrenu ajjeftu san gize tigrenu hitu san gize tigrenu ka jolete narra multu san
gizee tigreen biyya keenya saamtu san abiyyi holiin nu saamaa ture. Abiyyiin ka dhaloota irraa akka haamtuu madooshaan dhahee guddisee tigree namni nama guddisee gara galee nyaatu oromoo akka homaa yaanne ifaan ifatti oromoon hin beeka jedhee amana kana'an. Ammoo hoo lolli tigree amma tigree lolu suni akkuma jedhani idaa gabsinoo jettee jarattiin gaddeebi'aniitiin ta'a oromoon hin dhibdu. Dura isaan uf jala deebisanneeti waggaa ka haati hin teebsani ka haati dhaan teebsan dhugeeffachuu fi inni tigreellee tumaa jira malee tigreen hadha nu miitee isa miiteeti miti duurattee haga nu miite miite haga nu saamte saamte jiru waan qabeenya kee biyyee biyyateennallee fe'attee ofirraa galte ka haga hadhaa isaan lolaa jirtuunu. Dura odoo inni waan kana yaadne ka fe'attee achitti kaa'atteen isaan lola'aar. Malee haadha wanti isheen biyya alaatirraa argataa jirtu hin jiru. Ka dura holi qabatte tigree holii galti afaan tokkoon dubbatti afaan tokkoon kaati afaan tokkoon baate akka nama kennaati miti. Kanaaf dura waan achitti kuufattee waan mara kuufattee gaafa wanti akka namni dhufe hin jiraannaa keessaa baanaa. Waan boru nu dhufu oolurra yoo cinnellee waan kana jiraanna waan jettee qabeenya biyya keenna waan fe'atteef jarri lachuu eenyurra wal fixaartu numarra wal fixaartu oromiyaa irratti dhaltii biyya keenna dhaltii lafa keenna dhaltii nama keenna fayyaa nama keenna kana waan beekaniif numarra wal fixaaranii garuu isaan holaa fixanii isaan waan fe'a holaa godhanii wanti ana maalalchiisee wanti ana na maalalchiisee. Gadda guddaa natti dhaga'u odoo eenyu odoo isaan nu fixanu odoo ijoollee keenya yuunivarsiitii irraa qabanii haga hadhaa dirasii mana hidhaatii baasa'a bineessaa kenna'a deettuu teenna qala'aa garaa baasa'a odoo isaan kana nu godhan warri minishaan oromoo minishaa miti federaalillee haa ta'u wanti oromoo himatu. Deemee tigree lolu bichatu na maalalchiisa. Haa lolanii nurraa deemu sunu horuma asillee ta'an nama keenya fixaaranii garuu odoo oromoo ta'an odoo oromticha keessaa ba'an odoo gudeeda oromootiin dhalatan odoo oromoo mee biyyuma teenya irrattuu kan guddatee silaa garaa isaan nyaannaa garaa akka oromoo eenyullee akka oromoof oromiyaa namni nuullaafni oromoon tana beekachuu qaba. Tana beekachuu qaba. Eenyullee iyya nuun ba'u nu'u. Amma tigree namni iyya ba'ullee hin jira. Namni kennaan ka iyya ba'uuftu jira. Ka amma mee tigree taa'anii tigree eegaaranii bee. Tigree yoo mo'atte haga kenna nu argiteeti nutti hin deebitu achi hafti jedhee oromoon gariin taa'ee ebee eegaara. Gabbayee tana keessa tuun gallaalte hedduu tanatti. Warri biyya jirattullee mormachuu didee cal'isee taa'eeti gaafa tigree mo'atte garas cinnaa garam deebinaa ka jedhee taa'ee akka bilisiginaa taa'ee eegutu jira namni keenyallee kamiidhaan. Lammata hoo dheengadda ijoollee teenna yoo timirti beetii yuunivarsiitii Gondariitti fixani namichi tokko diksisitti waan jedhee jibicha tokko qabaa tokkicha kana gurgureeti. Mucaa kiyya erginaan reeffi naa galee jedhe. Diksisiisan itti gabbaatee odoo haati mucaa tokkicha san dhabde odoo isii bira jirtu dubartiin teenya dhiiraa miti dubartiin nu gabbaatee si waliin jirraa. Wattaadara Abiyyi waliin jirraa Abiyyi bira dhaabannaa isa bira dhaabannaa jette odoo ta ollaa ta hazanii uffattee teettu sun ta ilma ofiisani. Reeffa akka sargii ittiin mees eessa naagaa jettee dufaati haamaa guddifatte sun odoo jiru loon guuranii haa bitanillee itti kennanii sun nuun laallatu soballee ta'uu danda'a. Garuu hoo yoo ani fuula guure akka an onnadhe na beekanii beekta. Bitanillee yoo itti kennani namni gariin bitanii itti kennanii jedha bitanii odoo itti kennuun barbaannu nu ajjeesa harta nu gurgurata harta kalee reeffi ollaa kenna galeera jedhee. Yoo ibiddi irra ga'e malee namni irra beekuu dideera. Lolli tigree kunillee
onni nu galchun jir tigre len kale no ajesatu te en ajesatu te abi len ajesatu ne no ajesatu re daru honti addan garagaru ma qabu akka amma kana dubarti gudedani detu ten ulfa gar abasani albeen qalani kale agurati ya astae agay gar abasati haji lufinni kana nu goda akka jano isan nu bitufi akka jano isan horri isawal hindu bata e beta mangisti tae ta u santu gorsta wanna ambe kujira itagay male an yosan injiru jano dir oromo gizebi yete nabitu detu ten nama mulu wali fiteti lafa akana biye ragara galchaniti biye san oromo biye san amar qotatu kan beku jira lafa san yogre lufnu lafti tun ta akana jedana himan inni yistri wana kana gara qabate hati timte nama ken ajese kan ajese kan hide beka ken hide ijagura ken ka nu jenne holinde nu mulu hidani amma malif amma namni jiru namni ku hidatti kun du yaka shimallis jade kuni ni ka rabbi fudate kuni mana hidase ne jade shimallis jade san tane rab san honta da muratane tuma olani bulani tigre garagarane fi oromon dute umte baka hinkatu jadanit no hindunu garu hindunu dubille sinitti eresara garu on kesa sene ifama hindunulle nurabbin qamna misael kenalle rabbi matarayasin kenalle tantin kenalle rabbi oromo rabbin qabdi abiy gaafni nitu qame gaafa waqefata tuqebeka gaafa waqefata yechun politika enutulle garagar enulle pole waqefata yechun oromia rugamanu oromon kale islama mitille kristana mitille abban fe inka fartelle ana ngedu dura oromo waqefata turani waqefata anta e ufi waqefate rabbi ufi kadate biyo fi naganna onchi naganna bulchi jede lola naqfe kana nan rasisi jede kadatu kana gawa san dake kallace sani qabe hide abiyi sahide himmoyatu himmutigrele moyatu takaje gafni lamata gafa iresa nama kenna bitate bitame garu nama res abba resa lagarra hambise abiyi dumte lamaje kanafi wanti abiyi tigren kaleno ajesa tope abiyi le isa cala daran no ajesa jira wanti garagaru ma qabani sinjiru garu nuta un qamnu ka cala tunuti ufara wan cala nu ufara nama ofi ajjesaniti odo ajjesani lagaggatani horri osoqate allati yorra maretu e awalata ofi awala jirani biyam ofi awala jirani horri abba gara uga rabbi nukumake sabate horri bilciginna horri isawonga nukumake sabate ugaman oromo marra dalatte ugaman oromo madalche ani kana nafingalu rabbin arga ammo rabbu matti bonna annangalu asrat si aba ayye galato asumarati tidawala menes ayye tidabal nakasi ga made tareni galatomdu ma edubatte luguma sirni amma abiyin hoganamu sirni naftanya sirni addage kuni irresa sunu do woni rubara resa le koromon wori nirefa ni koraniru wa kefata hida jiru galma cufa jiru umman romo kuna kan godamne yo ijara medwa da galmi wa kefana kan cufamne gamtara ni tisu barbai sai chu kanafi isayo mirro uchala gamtara no mundigenye tisu kaba dabale kabra wanti hinimu sirne amma wallola lolle amma de majuru kuni romo ratu wallola warigu bada loltu me lam wero kanungarati dabaltena ifsuf me mal gochu qabna adunya nan mero kanati wa hasa ajira garwan oromo kasan jiruti wan tigre kasan jira me mal gochu qabna oromo ni mal gochu akka adunya kana amero kanati akanti makanne akka attention inu kenna adunya ni mal gochu qabna malifis callisna
Oromiyaa bakka bakkatti amma lollis itti basaastuu kana faannoo jechaa jiranii jabaachaa jiranii jabaatanii akka wal ijaaranii maal gochuu qabna mee kanumaan itti fufiitoo galatoo. Galatoom anillee akkuma kana egaa gaaffii gaariidha kuni har'a uummanni Tigraay harka bura inni caala uummata Oromoo miliyoona 50 dhunguutu jarri maaliif addunyaa irratti dhagahamaa jirti qawwee hidhatte. Qawwee hidhattee waan jirtuu fi humna qabdii hin loolte ofirraa dhageettii argatte jechuudha. Sirriitti hidhatteerti. Har'a fagootti meeshaa fagootti rukutuu taankii adda addaa waggaa 27 ilmaan Oromoo ajjeesuudhaanii Oromiyaa irraa guurratan jechuudha qabeenya kana hunda. Warqee laga Gujii keessaa, warqee Wallaggaarraa bakka adda addaatiin guuranii ittiin ijaarratan jechuudha jarri kun. Saabbi xiqqaan kun har'a addunyaan kan isee maqaadhaa jiru Oromoo maqaadhaan jiran har'a. Tigireedhaaf sirna addaggee amma biyya lola godhaartu mootummaa Abiyyii kana jechuudha kan maqaadhaa jiran. Maaliif maqaadhaa jiru Oromoo maqaadhaa hin danda'ani? Amma Oromoon qawwee hidhatee qabutti. Oromoon miliyoonii 50 dhugaa qabdee dhufee addunyaan kennaa nuun kennu barcuma utuu teenyu. Jarri xiqqoon kun wanti seenarra dhagahamaa jirtuu fi hamma funyaanitti hidhattee rukuttee kuma hedduudhaan 7 gidduutti gara 50 olii fixxeetti hamma ammaatti miidiyaatti hin baane malee. Kana waan godhaa jiraniifitu addunyaan jara faarsaa jirti jechuudha. Yoo amma addunyaan dhuftellee waan Oromoo maqaan dhuftu yoo nuyi qawwee hin qabnu ta'e jara lamaan walitti araarsiteetu biyya kana bulchaa jettiin akkuma gaafa 91 nu goote. Shaabiyaadhaaf guyyaanetti kennite adda bilisummaa Oromoo ariite jechuudha. Uummati Oromoo keessaa ba'e jechuudha. Yeroo 91 sanas maaliif nurkaa kufee hidhannoon kan keenya hamma kan shaabiyaa hamma kan guyyaaneen ga'u ture. Baay'ina uummataa hin hojjetu jechuudha asirratti. Yoo hidhannoodhaan cimne lakkoofsi hidhannoo keenya dachee kana gala gaggalchine malee akka baay'ina keenyaatti yeroo sana uummati addunyaalee gurra nuu kennaa dhufee Oromoo maal goonaa maaltu malaa fedhanii irratti taasisu. Ammatti irratti naasaani hamma nuyi sirna addaggee kana raafnee akka maqeerroon bakka adda addaatti godhaa jiru daran harka duwwaa miti gaama. Qaawweedhaanis cimsuudhaan biyya alaaf biyya keessaati waan qabnuun yoo hidhannoodhaan cimne malee gurra tokko nuun kenna jechuudha. Kana uummati Oromoo 91 irraa barnoota akka argatu. Barnoota akka argachuu qabnaa. Hidhannoodhaan waan jiratti shaabiyaa guyyaanidhaa gadi taa'aniifiti jarri dhuftee biyya keenyaan nuura Oromiyaa dhuftee qabatte. Kunoo sirna addaggee kunis kan waggaa amma nurkaa bute kunis akkuma kana. Ammas yoo jiratti kun araaramtee gad dhufte Oromoo irratti wal irratti araaramuu malu beekadhaa. Naftanyaanis guyyaaneenis tokkumaanuu. Yoo araaramanii dhufanii waliin bulchinaa jedhanii dhufanii arat kilootti deebi'uu malu jechuudha. Kana ittisuu kan dandeenyu yoo qophoofnee hidhanne jechuudha. Gama biraadhaan ammas lolli ammaa kun maaliif deemu jettanii Abiyyiin waraana kana ni ijaarra. Waraana amma dhaqee ficcisiisu kana hunda. Humna ittisaa Oromiyaa arguun barbaadan ture. Nutti dammaqoo jedhanii humna addaa poolisii Oromiyaa jibbanii turan. Kan akkuma kan saba kibbaas. Maaliif waraanni humni addaa humni ittisaa poolisiin kun federeeshinii barbaadu. Yaada uummata isaanii qabu jechuudha. Oromoo duwwaa miti. Affaaris ta'e, Oromoos ta'e, saba kibbaas ta'e, Beenishaangulis ta'e, har'a naftanyaan Beenishaangulitti lolamaa jiru. Hundi isaanii humni ittisaa humni addaa kun federeeshina waan barbaadaniif akka dhaqanii achitti dhuman barbaada. Lola kana wanti ni baneef lakkoofsi dura. Jarri erga dhumanii booda waraana haaraa ijaarrachuudhaaf. Maaliif Abiyyiin ijaarre waraana kana guyyaanee warra uumamaa lolamaa jirutti ijaarre. Kanaafitu birgeedii achi jiru. Ofii isaaniitti waan ijaaraniif hoogganoota gurguddaa qabatanii achumatti to'annoo jala oolchite guyyaaneen maqalee keessatti. Ofii isaaniitti ijaare waan ta'eef. Abiyyiin inni ijaarame malee homaan ijaarre. Inni jala fiidduu ture. Gaafa mallas ture walaloo dubbisee bu'aa ture. Gooftaa koo jedhee. Inni har'a bo'oo kuni gooftaa koo na juraa duutee jedhee baree viidiyoo tokko argitan bo'aa ture waaqessatti bo'u. Amma gurbaan kuni amma waan waraanota kana inni ijaaranne waan ta'eef. Haaraa ijaaruu barbaada jechuudha. Humna addaa poolisii Oromiyaa hundi dhaqanii yoo achitti dhumanii warra inni hin feene lachuutti dhume jechuudha. Erga jarri kun dhumanii booda haaraa ijaarratee naftanyaa biyya Oromoo keessa jiru ammayyuu lafa jala waan hidhachiisaniif waraanni amma gara fuulduraatti Abiyyiin ijaaru akka guyyaaneen olaantummaa Tigraayiin biyya kana guutuu Itoophiyaa waan jedhamtu kana guutuu ajajaan mataarraa Tigraayiin ta'ee waan bulchaa turanii fi ajajoota hunda hamma baasagilitti naftanyaa biyya keenyatti dhalatte fa'aa warra afaan beektu OPDO keessa kana galchee
waro romota de hunde kee sabase akasit ijarachu an barbaadu fi kayyon sala maychu tigrer kutur watun teeni warana topia yo dakelo lokan lolu baati tigalagala ni wan generalo ni sagalagalcheni sawangalagalcheni fi akanya chitrumani sagante fate kee juro gurbichi indandamu malefi nama jeesetu abashane jeese jeda akuma goftole isa gafa duri about a jeese one gone jedani goftole malaswan inni malgode goftole kanara addewani sagodu barbachatu shane finne yogal muage fatatne mi qam shane finne goftole yo abo jede goftole sasana ojin antoko mi jakay chuta ma yadisa kana jedu gakete asratti dabalu fi kitab ni sato kolle kabna member jeda waridu bisani kwan dubisne waridu bise wadubatu mal jeda ni sato barresse nama tokko itagar sisi wa mito kile busito sambo da wa barbadde go takka jeda barresse da jeda namichu esrina inni ummato romo kanat himera nutmera jel kabake ummati kuni arba mo saraye yutu duban akaka yugeda nutimani tima masoro mo dinu tsabata ture asiga digafer rangadi arbidemu ye yilitetu nyati qama sakana garasa litenyate kufiftechu amma kana arbiyo kufemon kaweda ture abiyen yo wolagada kechitulu ejima wolaga wolola afanarar gefafanye ejima jeda oromo kana diguda fi himerechu gutumma sirriti wanu timefi kitaba sasana ratis kana barrefate isadu amti gambares kan naftanyote dadda barresan tujira kan isa amma hoganan is qobasa de manjiro naftanyota no gona manjira kana fi ummata oromo gudda kana akuma goftan samallas nan tikke sadema jeda ture alto ko kufumnan hinkawo arbi ku hinkawo yedera nan jisa wagadi banan bita hada ko natime nugusanta qalu natime jere iya ture chuda kanafi ummati oromoda takadin akkan oromo tufatenjiru yodu gaduban minli kam kan tufanne amasterna dagge kana kanaf yero am khesjiru kana khesatti badi ittisudaf dinon nike nyam wolu lajiran lamanis debiani shaggar senudaf yo faranji nu fegi dugalte arara jere ni jero malaman fidenu neema qaromoda unjiru chura yo hidanno dan cimuban kanaf wabo chimsine wan qamnun kasir nagadat nemihum naqabundi harkan wadu mura akasir nagadat ijaramne sosoni oromay tusudafi qopau qamna anje daga gamokotina maf ayye galatomi ayye adde tahire kanarat me malif jarikuni akana sila oromo ofinje dani oromo stawbatan oromya kesa guddatani adaf safu oromo beku maali fakkati garaja batani gadi basani ummata kenya gadi fuudani akka shibri yero dargi jadan sani fuudani mana hidati akkati rukuta jiran ajjeesa jiran kana rais maal baranna mo warra tigre akka jabate of itti sukana basastu baaye enqabadi sa warra wal gurguru akka kenya tinqaban yero baaye on argu so amma me liyu hailini oromiya kesa oromo ajjeesa jira katigrai garu dina tigray ra ittisajira mali fi kuni mali o qalbi kenya mo mali fi kuni kanni ummat o fi debe nya tu kuni mo ummat asakir rafal me mali jetta kan ani wanti jedu injiru kuni dubbatani or du be ka jedani le horri dubbate wanti dur be ka kenna le dibe ka tokko kana betta garu abiyi o jaratin tu konti garaja batte federalis honti gara jabate liyu file le honti gara jabate namake na fitaru fi oromo sodate mormachute didde har kamaratte teti jedani ti tokokan oromon yo ajelchan irade yo hidan irade yo bel irade yo yuma itgudate har ka kenati akasi har ka kenachi se jano bite akasi bita kajedu lamata mo kuwan horri isajela demu ka oromo tae ka oromti chatae insani nille sultane sinikenna hinna gastani nugusataatani yo naholi nin abane nugusinnatin argattani jedeti ka jarakana kamata hadodeste hadodani
digimti isaken nansan digimti ni mormad dirata isa itti dirani kaabban isan ufatan digimti digimti itti wisani amar achkeisa digimti ufatani wantin garanu jabatani ni detute najjesani samari ke najjesani ojollete iten mana tokkot rashanani kan qalani binessa kenani wanti akkana nu godanif me yo isan akkana gone oromon jiltet manaddachati yin binna akkana binna minetin akkana belofsine evsine gal ehi yomsize tin namasani rifirayo duani kuyo rahidame so datte oromo manaddebiti jedan oromo na damiti manatti debi udisiti bara waqo gutu falo lansan bara matarayesi qome tabqe jete amar isa lolanu oromoni manatti debine ugarabbi ufollale saniti nutumani nuajesani garanu jabatani akkafi ayonu godan oromon abadan abadan ak niyade gara jabate ak niyade oromo ajech an harka kenisi sayedesan never harkan kenitu oromon yomu harkan kenitu adamiti horri duritu horri matarayasin qamne tankin qamne sunu horra icciti horqatan kara holin demaatin gafa qaba galliqim sunu harkan kenan kan fannisani kan ajesani tu rabbi kara ufi gar guja isani ga efsunille kadu amale kanaf oromo honti ajjecha ati guddate akka harka etiken harka kenisisun harka etikenisise nugusunnati haati himtefsani akka taklili jedan matara kaatufi amara amoho ya namichille amara sera amara ati nugusunnati geeta enkwa matta ka jedan san akka oromo jettu san barbada amoho akka akka sintane abdiq amna nu abdiq amna abdin nu qamnu tokko holigalu amne male abdiq amna wobon hada wamalle nu ngodin namalle lola lufisin lolin namasi gafa jollente na ajje famturi rabate umtu sanille nu lolin maqama isan wobon hura jiraje danifi amar morma oljete demu dadde hada le kabajja isani qamna gorabbi an kabajja wobo hura jirawo bosan gurruman musodatti ka hadda socho'e ku midamni nama kennati dagaye cunfani qabani gara wullisu dabeti male wobon taeti simbira fi jeedal holin taa ufi mitika huratti senan isani garana manyati wobo duri leote ka dallote sena wobo garana manyati bala qallam sanyatani kadu khati esa kadu enden sun nu furo sankesa tu walfete ta nu halo lulle batu hatta garu ga fa rabbir anse ugwa rabbir anse ufi lolata ra boja kama illi lolu ajesu nifde musa ra bojaati itigara galchiteti ufra facci sajerti ammo honti nu galle honti nama kenan galle wanti saba kenan galle bilisomne jede ta atae ha abiyyi nu bitu jechu tautae anin beku an wonna sunnan galu anu rafeo damma qoyyada be isan ge ilalal amma wobo bira abachuni giddinu taati enulle hor dura shane jenne balale fannulle hor kana jenne balale fannu ifne humat fanne sunnin ille ojolle mateenna wowo bira abachu karaa guatin akka dur asittonne jedan sani miti karaa guatin yo karaa sunjiraate wowo bira qadeenna kennan birri takkatakkan odo dollar takkatakkan odo miliona meqatu ale jirra namniken miliona miken bilezo ma kanu basu kanu sodaatanini yo hidanne male nusodaatanis yo hidanne male duutinu rahaftus yo hidanne male dinniken ufran baafnusi tana bekachu qaba oromon tana bekachu qaba oromon cininnate waan kanan oljegaru qaba takka motiqosi eda wannina akka gafille akuma dubille godesi gafa horri biya ala kagafa ha caalu ndu ha galato mani gafa siraga aga
jafuri bae iyu bae ala bule ala ole imbasi ufusuni hatta jawari tu hit abae mo hajalu tu nugale mo mal argate hor ala leta igas foran hori biyayo gabayan batamata ke isani ala fanjala busarani akasille ta te lala alkan muka bulte amantan arge online ratti kora kase cicifte duwaye nu goda jadarte jolle akasille ta te furra facce sarte nan nike na bilisu matu gale wo ka ala biya ala jibu dasforan marafna ma holi qottifna dasfora holi qottisara ma holi qottifna am biya na dufe gize baradon me qata o asi otowa de ma turren yo barado len nu dufe barado san calu du ku arti jo lenten barado san calu ajje sara no jo leten ma hiri rambane in bili sobne mo akuma biltigna aske sale nu du banta ati no ne jetu kana biltigna sente maro jetu barbade asra si daba aye galaton me obolamu why liyu hayli oromia ti female liyu hayli tigri te warra tigray kana me mali garagaruma nisani kun sabasani tif du ajrani la fasani tif mormata ajrani kenya kunimmo alaga daf lola obolesa sa ajesa hada sa ajesa ummata sarati dacani ummata sani fit ajrani mali garagaruma mos namni kenya me akujirun harka jirin bitame bi warra bilciginna wajin dabate warri kalesa nu falmatan nu qabsan jenne isa wajin dabata jirani me aman warri tigray kun bayen argitu warra kanat of dabarse sabasani keneto warra bilciginna kana wajin dabatun argitu me mali maltu garagara nu gode mali abiyis kalesa isan wajin biya nuru kutanu hisisan wajesisiature garagaruman isani tismali mal tuallol ki se sinjetun barbada me kana zati mal jet ayaye humni adaf policy noromia kuni tikose waraksa oromo kana fidurati tumsani turan ummata oromo da yerow yane arinu makaletti sir tumsani turan ambagaru namot abgara da bitamani jiran sirna addege kana sera ala kanache ajje banaka jawar bakala fayi tayir tugad utube kani sirna kana waratum sani jiran tuyira war aka ho ganata anechu kanafi jara kana tu afan faji itti umechu policy romia umna da kanati kandam makan jiru garugutum mata ka dura sanati asalati wajatu fi kanduri lama magarsa yero lama magarsa sanjirani baye damako turan kawa yero warraksa ummata teedame ummata bira dabatan ka amma liyu hayri shimalis abdisa jedamani wo isantu abiyi tu akka ofi tauti ijare je chamajira isani rain je chajira male warra qabsawo tarraje chanjuru je chufan e nagale isani yugutumati abiyin tunsaniar garu hata male dirqamanis tigray na qudandawo garu ummata romo saje sajiro kumatet ummata romo ajje sani kan gatarani humna addati fi policy kuni dammaqis hirina dammaqinsat dammaqisa kana mo akisan ratangan gode sirna abiyi kana oromot ho gana jira dani wora yada tujira malle kunimmo sila worre amma garada bitamani ho gana caasa abiyi kana jela galani ho gana gigge sajiran kuni dammaqani wana kasike sa ofegechu taraturechu ofegatani polisin oromialle daranitu dammaqaychu dasila butumat ammagaru warde makejurus police romia hunde sane bitejur amma yu warri gara ummata goran jiru ammalle inamono chuda bijinjere kana yu malefe ilman romo ritan wan fedin ummata romo himbe ko chur ammalle mo bayidan kana ma romo ajje sega tajiru kuni naftanyo tafan romo bekan duge sejira police kana kes namci adage kuni galchere chura kesa bayina naftanyota fanke ne bega ne edujira kuma taman kanafi jara kasitu kana ojeta jirechu kanafi umani kenya war akasile adam basani qerof karena adam basani polisota halagata ani fi oromota kan adam basani warra kan oromota sana demqisa sani daranchimsani garawra aksati akasamma kaman gochu qabochu
gurbaan kun yeroo duraati baay'ee uummata keenya dagachiise namni hedduun anaa ka'ee hundi keenya deeggaraa turre beekamaadha. Kanaaf akka itti dammaqan gochuudhaaf bakka uummanni keenya beektonni keenya itti lallabanii sibiila harkaa qaban kana. Ammallee sichi ol guura waan ta'eef akka isaan lola amma lola diinota keenya kana gidduulee akka dhaqanii dhumne akka warraaqsa Oromootti dabalanii dhaamaa fi jarri ammaati akka warra Tigraay suni yeroo dheeraadha kan isaan amma dammaqan waggaa 27 ijaaraa turanii uummata isaanii kun uummata kamirra daran akka caalutti leenjifamanii barsiifamanii turan jechuudha. Kanaafitu har'ayyuu Abiyyiin amma lola ammatti adeemaa jiru kanallee hin moo'u. Maqalee ganallee hamma achi jiraatanitti yeroo dheeraadhaaf lolamu. Yoo addunyaa illee dhuftee immoo araaraaf illee dhuftee yoo araara fudhate illee immoo faranjiin shaggaritti fiddee araarsite jechuudha jara kana. Shaggaritti biyya keenyaa, dura biyya keenyaatti fiddee diinota kana lamaan araarsuudhaaf adeemte jechuudha. Kanaaf kun akka hin taane akka eenyu kun akka hin jenne faranjiin illee akka dhuftee shaggar hin galle gochuudhaaf of qopheessuu qabna jechuudha. Karaa hundatti cufuudhaan shaggar kanatti. Shaggar kana waan see nyaatu waan see nuudhu bishaan itti adeemu hunda yoo cufne amma araara sichi gara fuulduraatti Abiyyiin immoo beekamaadha. Abiyyiin waan hin moonee fi araara hin fudhata tun jaallate. Maqalee seenaniyyuu gonkumaan moo'an jarri kun. Kanaaf uummati Oromoo of qopheessuu kan qabu hidhannoodhaan maaliin poolisiis daran dammaqiisuma kaasuudha. Dammaqiisa ilmaan Oromoo kan ta'an dammasaa deemuun barbaachisaadha. Bakka adda addaatti illee ammallee wabootti dammalamaa jiru beekamaadha. Poolisoonni Oromiyaa galatooman jarri humna addaa keessaas wabootti dabalamaa jiru. Ammallee galatoomanii ammallee warri haftanii akkatti dabalamaa deemanillee dhaamsa dhaamaa fi warri immoo Oromoo taatanii sirna addaggee kana tumsaa jirtan aangoo adda addaa qabatanii akka irraa of qusattanii kana jala akka of baasanii dhaamsa dhaamaa fi gama biraadhaan egaanii akka uummati Oromoodhaa biyya isaa keessatti diina kana lamaan fidanii araarsanii waa'ee keenya utuu hin dhaga'in faranjiin akka hin deemne akka dhageetti argannuu fi fincilaan gaggeeffamaa jiru kana daangaa haga daangaatti karaan shaggarta deemu kun guutummaatti cufamee yeroo sana nus dhageetti arganna jechuudha. Addunyaa kanarratti maqaan nu dhaama jechuudha. Miliyoonni 50 akkasitti salphatee hafa jechuudha. Miliyoonii 5 qawwee dhatteertu kana araarsuu dhufuudhaaf. Kanaaf ammatti mee kanuma jedha gabaabaatti kana of cimsuu qabu uummata Oromoo waboo bira dhaabbate. Achirratti mee kan lammuun jedhe irratti waa'ee da'uu barbaade. Waan mee dhugamaanuu guddina Oromoon guddaa 50,000, 60,000 akkas jedhanii Walaayittaa fudhadhaame dhugamaanu. Liyyuu haayilii Walaayittaa baandiraa Walaayittaa uffatteeti hedduu dhaabattee hiriira ijoollee ofii waliin baatee hidhamaa isaanii guyyaa meeqa baaftee hadhallee gaafa hiriira isaan gadi ba'anii hiriira waliin baatee gaafa Maqalee deemaa jedhan nu Maqaleen deemnu jettee haftee beektani murattee. Sumaalee haa dhaqnu. Sumaalee illee akkasuma nuun deemnu eenyu loluu deemne ka duraatu ka dur deemne achi dhumne sunu nu qocca'a jette. Sumaalee illee ka amma deemee dhumaaru nafxanyaa nu fixuuf dhugaa rabbiis nafxanyaan Oromoon har'aama takka hin laaftu beeka. Takka amma itti irraa mul'ate nu jibbinsan irraa mul'ate sirrima. Nafxanyaa waliin ka deemtu biyya beetti karaa beetti ijoollee meeqatu yoobootti harka kennate odoo beekanuu Maqalee deeman. Odoo sabani isaanii as jiraatanillee numa fixanii nurraa haa deemanii jedha horri biyyaa. Dhugaa rabbii kana. Dhugaa rabbi namni waan biyya kee bilbiltee hin dubbanne hin jiru. Asittillee ol jiraatee kennumatu nu dhaaraa. Nafxanyaa miti kennumaatu nu dhaara haa deemtee achi dhumtu jedhame. Duutus booyan qabdu jiraattus booyan duutus awwaalan qabdu miidhamtus yaalan qabdu duutus seenaan qabdu. Seenaalleen isaan hin gaafa hin yaadattu
akki bodi saati bakare foli gurasun ihe nya idellem jedatin isan sapare ti godaran polisoni tena kuma lamun jedesani horri wobot edamtan galatoma waqni si holi najir jirat waqni karaisi ni haban horri haftan sodatani kesa haftan horri wobot senelle isini lallabara waamicha isini godara hin argaara kota gara hobo maalif biyya keessa leoteettan du'aartan maraadha teaate titiisi fuudhaanif mataas dhaatin carqasi gataaran teettus du'aarta deemtus du'aarta kanaaf ufirraa faccisaa du'u wayya gara hobo as kota homaa isinii godhaan jiru adiyyi abadan akkan kaane ta'era maalif eebba oromootu eebba jedhaani abaarsa yoo jennellee eebba oromoo imimmaan oromoo imimmaan haadha oromootu isa kuffise wayaa itti busani gaafa inni dhufe akkuma inni jedhe lammuun jedhe numaroo isa daggafaa turreefi nama kenna mee oromoo nuumee nurratti haashuumamtu jennee nama meeqaan hol mormu'aa turre asitti nu garuu gaafa inni dhufe san akka inni haadha nuganee miliniikiin jeera morma naqatee reeffa nutti kaasee kaasee barcumarra ol baasee be'e amma gaafa inni achi gaddeebi'e aanoleefi calii calan qoobe amma deemani diigani gaafa achi dhufa oromoon kanaan beekatu taa'ee eegaara afaan bane gaafa achi gaddeeban dura yistirii malles nuubarreesi jettee amaarri qalbii keessalee kana qaaqaarti kanaaf gaafa duraa gaddeeban dura san diigani beeka oromoon odooteettu ismatarra isin gaddiigani akka kuyyiisaa sanis beekka ta'atuma ta'a garuu poolisoonni teenna ka isaan abiyyiin gargaartanii horra kenna holiin ijoollee teenna ajjeeftan ka deemtanii biyya ambaatti daaraa ta'artanillee yaboo hin du'inaati as nu deebi'a saba keessani deebi'a yoo isallee sodaattan duubaa nudhaa jettan fuura seenaa hurri badhaa jira oromiyaan badhaa keessa deemaati fantashif jedhaati keessa deema harka kennadhaa deemaati. Homaa nama maal jedhe tokko gaafa hobootti harka kennatu intarbii goonaan maalii hoboo akkam jennaan hoboon nama qajjeessa nama ajjeessu nama qalaa qaluu ammoo kukkuteetiin akka daakuu godhee lafan nama buusa jedhanii nutti himanii hadha yoo dhufnu luka nuu dhiqanii dhugaan seenee luka nuu dhiqanii kafana nurraa qayyaranii nu obaasanii nu nyaachisanii jedhanii himatan. Akka sabni nama ofii attamin nama qala sabni ofii akka nama qala sabni ofii namaan ajjeesu dhugamaanuu bitamtanii dhugaa rabbi bitamtanii ummata keessanii miidhina ummata keessanii ajjeesina ijoolleetiin akka hiriira baatu karaa nagaati harka nagaati hiriira baatee karaa cuftuu nu jalaan ajjeesina nu madeessina yoo nullee haqqimiin qabne rabbiin isin arga. Rabbiin isin arga rabbiin sodaadhaati nurra dhaabadhaa jedha asirratti mi'a asii dhaaba. Ayyee galatoomi. Obbolamuumee miidiyaa abashaa tokko tokkoon laala beektaa baay'ee jibba TPLF fi abaa'oonni biyya sanii ba'uu qabanii ashabbaariidhaan farrajamuu qabu isaan biyya sanii waan sabummaa jedhu kun biyya sanii ba'uu qabaa. Jedhanii baay'ee jibbanii araaran fedhanii uummata kanaa wajji tokko taanee gara fuulduraa biyyattii san gara fuulduraatti oofna jechaa hin jiranii jibba qabanii jibba sabummaa sabarraan jibba qabanii immoos taranyoochi nuun jedhannu islaa du'aa jirraa hidhamaa jirraa nutu beeka waan ta'aa jirra isaanis argaa'uma jiranii taranyoochi taranyinnatti nu yaazuutu oromummaa taranyinnatti nuun jedhan yeroo baay'ee miidiyaa. Warra bashootaa kan hin dhagahu maaliif akkas nuun jedhan maaliifis immoo abaa'oo fi warri TPLF ashabbaariidhaan farrajamuu qabanii biyya sanitti filannoos keessatti akseptii gochuun hin barbaachisu ari'amuu qabu biyya sanii ba'uu qabu jedhu maaliifis itti fakkaata. Yaa warri habashaanii warra amaaraa ofiin jettu naftanyoonni kuni. Abaa'oodhaa fi adda bilisummaa Tigraay duwwaa osoo hin ta'in uummatuma Tigraay fi uummata Oromoo balleessuudha barbaadu jechuudha. Sana duwwaa osoo hin ta'in sabaaf sablammii hundas. Jara kana
harra abaawu dhaaf wiyyaan maqaa dhawachuun dhawuun isaanii iyyuu waan itti cimeef dursila maqaa hundaa'an ture cimamee jira jechuudha warra cime kana lamaan maqaa dhawuudhaaf dirqamte jechuudha warri sirriidhaaf xanyaa kun garuu kan jara lolaa jiru sabii akka koonsoolee lolaa jiru beneshaangul lolaa jiru beneshaangul biyya isaanii daangaa irratti amma sirriitti naaf xanyaa lolaa jiru jechuudha gambeelii lolaa jiru. Garuu kan isaan ammatti maqaa dhahanii sabbi kibbaa hedduunis lolaa jiru naftanyaa maashaa bakka adda addaa keessatti beenchi keessatti rukutamaniiru yeroo adda addaatti naftanyoonni qubatanii jiran kun. Garuu jara kana abaa'oodhaaf adda bilisummaatti gara kan maqaa dhahanii fi cimanii waan jiraniif jaallatanii tun ta'inii tun jaallatiin maqaa dhahaa jiru jechuudha. Silaa utuu laafaa ta'e maqaa hundaa'anii jira'uun jedhan. Kanaafi yeroo hunda sodaan isaanii egaa achi Tigraayi sodaachifteeti. Tigraayi waggaa 27 jara utuu hin soqosin adda bilisummaa Tigraayi jalatti naftanyaan hin soqosin taas har'a abiyyiin irratti goobse malee sirna addaggee kanatu boollaa baasee lafee Minilik lafee Haayile Sillaasee mana fincaanii dargii mana fincaanii keessa buuse achi baaseetu dhagaa hawultii irratti hojjisiisee fi har'a nurratti goobse jechuudha. Jara kana waggaa 27 afaan isaanii baafanne. Amma har'a walqaayitiin deeffanne riistii deeffataa jira raayyaa uummata keenya irratti wal qabaa jiru wiyyaan keessaa baatee naftanyaan itti galaa jirti warra kuun oromoota walloo keessa jiru oromoota Tigraay keessatti humnaan qabamanii jiran itti daddarbaa jiru jechuudha. Kanaafi jarri kun yoomiyyuu maqaa nu dhahuu hin dhiisanii maaliif biyya keenya barbaadu waan ta'eef Tigreeni barcumaa irraa fudhachuudhaaf maqaa see dhahu adda bilisummaa Tigraay. Keenya kan Oromoo immoo lafa keenya barbaadu Oromoon barbaadanii adda bilisummaan Oromoo hin barbaadu jechuun hin beeku akka uummati Oromoo dhibba keessaa dhibba adda bilisummaa Oromoo jala jiru. Uummata Oromootii fi maqaa itti jijjiiranii abaa'o jechuu dhiisanii maqaa itti jijjiisanii maqaa koreetiin shanee jechuun nama hoogganaa nama shaniiti. Abiyyiin itu sanatti jijjiiresa. Maaliif gooftuliin isaa mallas inni bo'uuf sun abaa'o jedhaa waan tureef inni immoo jara dha'addoof gochuuf shanee jedhe jechuudha. Shaneen akka beenutti dhaaba kana keessatti nama shan warra dhaaba kana hoogganuudha. Kanaaf sirni naftanyaa kun yoomiyyuu taanaan nu balaaleffachuu hin dhiiftu waan gurra keenya nuuf hin qabnu jaras nagaa waan gaarii nu dubbatte neera eeguu hin qabnu nuyi biyya keenya ittisuudhaaf qopheessuu qabna jechuu kooti uummatti kanuma jedha. Hayyee amnaamee daqiiqaa tokko tokko dhaamsa uummata Oromootiif qabdanii sa'aan keenya deemera. Mee asirraa hin jalqaba obbo Lammuu dhaamsa kee dabarfadhu. Hayyee ani kan hin dhaamsa dhaamu uummata Oromoo bal'aa yaa saba koo. Har'a yerootti teenyee sun sanaa kana xiqqaa guddaa gamaa gamanaa bishaan gamana jennee garaagarummaa dubbannu miti. Gamtaadhaan akka mixiitti goondaatti of ijaarree hiriira tokkorra gallee diinni keenya daran nutti qophaa jiru. Warra wal lolaa jiru kun nurratti wal lolaa jiru waan ta'eef daran isa yoomirra iyyuu caalaa of qopheessinee hiriira gallee wabuu keenya cimsinee waan qabnuun maashaa billaa keenya hunda qarannee. Oromiyaa ittisuudhaa fi biyyi kun hin badde abiyyiin biyya Itoophiyaa dhamtu kana isa diiga waan ta'eef ibidda namichatu adurree ibidda buuseetu isa hin jala raftee rakkimnaan gaafa ibidda kaa'u atumti ofitti buufii jedheen egaa teessee jettee na gubee ibiddi gumnaan abiyyiin buufaa jirti biyya Itoophiyaa dhamtu kana balleessuudhaaf garuu ijaaraan jira seeyanii garuu isumatu balleessa waan ta'eef yeroo Itoophiyaan kun jijjiidhu akka nurratti hin jiinne of eeggachuudhaaf yaa uummata Oromoo yaa saba koo. Gurmuudhaan of qopheessinee waboo keenya tumsinee gamtaa keenya cimsinee isa yoomirra iyyuu caalaatti of qopheessinuu jedheen dhaamsa dhaama gabaabaadhumatti haasaan baay'isu galatooma. Hayyee galatoomi aadde Xaahir ayyaattis dhaamsa keeke dhaamsa dhu uummata Oromooti. Ani uummata Oromooti honti dhaamu tokko uummata Oromooti honti dhaamu Oromoon honti inni guddaan inni qabu guddaan isin qabdanii. Waaqa qabdan waaqeffataan illee kiristaan illee islaamni illee waaqa qabdan akkamiin waaqa qabdan mallasiin haa ijoolleen teenya kumni shanii kumni jahaallee haa dhumtu karayyaatee haa baabtu malee waaqeffataan keenya islaamni kiristaan keenya gabbayee mataa qabamii jennaan
mallas mata maqabade nurra de me beka gara an gabbati waqa kesan kadadda waqa fatanis islamnis kristannis isimin radu arti ojole nurra du arti numaro yu mana maratu tutuke ol senera ugara bitayomu charti tamilana tayomu charti lama nam hidun injuru lama hidun injuru nam hidani ka ani nam ajjesun injuru mana hida ke sa zari nu kutuf zari nu ballesu akka oromon zari disi umtu goduf gabba sa ha isin gubattani ka tanefi refa fida masaggatan lagaggatan hura ke sa guranin daga artani intaina intaina waqa ke sa niskadadda ba ufirra murmatta inchaddisina takatakkan takraka haga mana isin gurani mana isin gurani egina ammoho jawar gafa galu gafa biyana galu endun abdategal isin abdategal oromo abdategal abiyini abdan lamahi abdan namato kot irkfanne rabbi witi oromo fiti irkategal mali firrafatan abdan irrafatani is odo ak oromo oti odo ak jawari fi wa rabbi an gamakiyan jawari dame guye ji ashani tena ta uditi wan guyata kabal hidati oromo burju sene ma irrafatani rabbi ni amma rabbi sarbicha haferani rabbi bicha hafera rabbi suna mu isallenga tuti galata abin ati du so ma yumiti ak en borusin du aftar sin du aguya e gate ma dua yon du e yon du ne yo bay galata abin oromo ba ati jawari murmatta bakala murmatta bakala be idmeisa odonu fidam ijanuti dabe mati nuti dabe bulti nuti dabe hada luko isa makina isa rafukatani hada mana banki isa tsufani mati isa bele hati mana si hujirra ar amte enu oromo mana moto kitan nu murmata oromo murmata oromo isa bicha onne rawa madufi oromo ra onne rawa isa madufi baati jara kesan kahida me kadu rabbi nur rafukate akka isa nu jadan rabbi jeinata ni sa kanani su isahara arabu kahorra hida jiru kan akanu jela nyane abdi nu godate gu yamaro akanu soda chiwne ba amur matta dubarti len tabatani en gadda enu federal halin jira jette gurratin koson akasar esuni jettu sunni na da manatin da china ti gabba sin ke kesan qabaddati uga dungama kesan qabaddati kabajja qabdani haisin ajje suble ga ga isin dae dama gabbati waqa kesani kadadda irra murmatta sera kesani kawaqa fata alle gabbati waqa kadadda murmatta isinin jeda namni nujela dume isimmi domtani dugwa qabdani worbi ala ta e nyata nunin jedina te ne nyata anjiru duti tesani snu dagama hidamni kesani snu dagama rafte le himbullu jarif bakala forra isoli hidame maro rabbinu ha basu ba amur madda fi je kalamata ammu kalamata ufumarratti jecho hegere media kana ulfaadu jedaati ni manakeena golakeena gollokeena namni keena o emilen kelolen akkan warra guddate ha guddifnu wan keena hadda keena taanan kuno gabbane raddubane yaada keena radda barsata jirra dira haada bannu ha guddifannu nutu guddifata namni nu guddisu alaga nu guddisu ke nagadi ka amara argitani mire tokotoko na hagam qabanje de lakanin fitani ke na ka qubala kofnu kana me dira haada bannu ha gargaru ha wa baka inni tinwamet le haada dufi bane yaada ken ratti ha kennannu ratti ha dubannu saba ke na gabbaati dubbatta rabbitu nu ken isalle rabbu urmi saha ere suka kananu da belle isaha guddisu jada ta rabu a ya la gamso kenyo ayo utatu balarse benzili zadiga kongu bela fetti chapse multis gada mustafa harawe kapso sirba bi dukha sadaw
Garifi dirre tabuwanin dirre ifanne kulkulju alaganin dirre.